Rabbiin qananii islaamummaa, qananii nageenyaa, qananii badhinnaa, qananii fayyaa, qananii guddaa nuu kenne alhamdulillahi rabbil aalamiin. Yeroo hundarra deddeebinee wanta rabbii keenya faarfachuu qabnu isa kanaadha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Itti aansuudhaan immoo waamichaa gara amantii islaamummaatitti goonuun keessatti yeroo kamiinuu tokkoffaa irratti gara laa ilaaha illallaatitti isin yaamna. Haqaan gabbaramaan Allaha malee hin jiru. Rabbiin rabbuma, Yesuus namuma. Namni waaqan ta'u, waaqni naman ta'u. Abadan. Rabbiin dhufee nu dhalataa, Rabbiin akkana ta'ee, lamatti qoodamee, sadii ta'ee, sadii tokko ta'ee, tokko sadii ta'ee hin jedhina. Rabbiin tokkocha qofa. Ka haqaan gabbaramu Allaha malee hin jiru. Laa ilaaha illallah jedha nagaha baatanii. Ibidda jahannam irraa nagaha baatanii. Yoo ibiddi jahannam ana hin tuqinii kajatu taate laa ilaaha illallah qalbiidhaan jedhi. Muhammad ergamaa rabbiiti jedhi, nabiyyoota kaawwan illee ergamtoota isaan jedhi itti aman. Ergasii booda ajaja qur'aanii si ajaju jala deema. Kanaaf koottaa gara rabbii tokkochaatti jennee isin yaamna. Mee gaafii takka isin gaafadha warroota nu jibbitaniif. Ummata pheenxee haa ta'u, ortodoksii haa ta'u. Maal isin goonee jennaan nu jibbaartan? Nuti kan itti isin yaamaarru rabbii tokkochatti isin yaamna. Osoo ilma namaati isin yaamne yeroo san nu aartan. Osoo muka gabbaraa jennee gara mukaa isin yaamne eeyyen silaa yeroo san nutti aartan ture. Amma sababaan isin nutti aartaniif maalidha? Nuti koottaati Nabi Muhammadiin sagadaa jenneerra hin jenne. Yesuus sagadaa jennee hin jenne. Yesuus illee ana sagadaa hin jenne. Nabi Muhammad illee ana sagadaa hin jenne. Kan nuti jenne maali? Rabbii nabiyyoota ergi kanaaf sagadaa. Isarratti waa hin dabalinaa isin hin jennu. Kanaafuu jibbamuu qabnaa ree? Noo jibbamuu hin qabnu. Inumaa jaallatamuu qabna turre. Namni karaa gara khayriititti nama yaamu jaallatamuu qaba moo jibbamuu qabaata? Kanaafuyyuu jibba dhiisa. Sammuu keessan qulqulleessa. Koottaa nu sagadaa yookiin qabeenya wayii nuu kennaa isiniin hin jenne. Takka qabeenya isin gaafataan jiru. Yookiin immoo Nabi Muhammadi salaata yookiin nu salaataa isiniin hin jenne. Rabbii nabiyyoota ergi qofaaf sagadaa isiniin jenne. Isarratti waa hin dabalinaa isiniin jenne. Hayyee maaltu isin aarsare? Maaltu isin cinqa? Maaltu dachii isin dhiphisa? Kanaaf koottaa isiniin jedha. Waamichi kiyyaa waamicha nabiyyoonni isin yaamaa turanidha. Koottaa waamicha nabiyyoota hin didinaa. Macaafa keessatti illee garanumatti yaamaa turan. Qur'aana keessatti illee garanumatti yaamaa turan. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. دمته سورة نمني الله بيكو بربادن سورة دبتكوف لما ركع دبسا هنت للنجد إناني دلتي جرا هذا أباك قبل لنجد إناني ماتي قبل لنجد إناني إسان ماتي قبو هذا قب أبان قب inni jiraataa barabaraati. Hinduu illee jedhinaan hinduu inni. Kana isinin jedha asirra isinirraa gabaabsa. Abu Xalhaa yookiin Xalhaa itti fufa inshaallah. Asuma irratti gabaabsa. Hayyee Ustaaz Abu Xalhaa yookaan Ustaaz Munzirul Ummaa yoonii fi xumurtanii jiraatan itti fufa. Arra barsiisuma islaamummaadha. Sa'a muraasaaf itti fufa barsiisuma islaamummaa qofa. Kaan isiniin ayyaman. Islaamummaa jechuun maali? Islaamni maalitti amanaa? Rabbiin islaamnitti amanu akkamii? Nabi Muhammadoo maal jennee amannaa? Akkamitti amannaa? Nabiyyallaa Iisaa yookaan Yesuus Kiristoosiin akka islaamaatti maal jennee amannaa? Nabiyyoota Rabbiin Quraana keessatti nabiyyootatti isa amana, kitaabota isaatti isa amana. Kitaabota Rabbiin biraa bu'anitti isa amana yeroo nuun jiru maal jechuudha? Maal jennee nabiyyootatti amanna? Maal jennee kitaabota kanaan dura bu'anitti amanna? Nabi Muhammadii fi Quraanoo maal jenneetti amanna kan jiru irratti barsiisa islaamummaa qofa kanna. Har'aan tan isinitti hin dhiisan. Waan nama tokkollee waan biraa dubbachuu. Yaa salaam, yaa salaam. Abbaan ilma dhaga'uu waan jiru dhagaa kallattii fudhannee itti sochoona kan.
ايوه انجرا سجلين. نجرة Jira jira. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ما بعد. أردفتوني كينيا كان قري شهادة كيستي أرقمتن هندي كيسانو يومن أبدي موساتر أولتك أبمتني جرتن كان بك براد لتيساني لقفتن قوتو كيساني الرا نجيني ربي إسن الرا هاجراتو تك ربي كيس جرات لا إسن إنجتا إن شاء الله حكما بوليسي كينيا طالحانا سيكا سيجرو nuti akka islaamaatti yeroo amantaalee tokko tokko kompeer goonee wal bira qabnee macaafota adda addaa simoo tokko tokko kakkaasnee haasofnu ofii waan bu'uura irraa naasofne dhabneedhaaf osoo hin taane hundana kifaaya fi kulli shay. Kitaaba guutuu waan tokkotti hin haajomne qabna. Amantaa guutuu waan tokkotti hin haajomne qabna. Waan hundi keenya guutuudha. Gooftaan keenya guutuu, quraanni keenya guutuu, diiniin keenya guutuu waan guutuu qabna. Barsiisni nuti asirratti barsiisnu uummata iddoo biraa waanuma isaan qabaniin isaanitti deemuudhaafidha malee kaayyoo keenya bu'uuraa daganneedhaaf miti. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Asumaanuu islaam jechuun amantaa islaamaa yeroo jedhamee lallabamu amantaa rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa qofa osoo hin taane uumama hundayyuu وله أسلم من في السماوات والأرض كل له قانتون. وانت سمي كيسا وانت دتشي كيسا وان جدو كان وان أمم ربي تيقوتون إسا ربي فقد جئي بلا ربي فأبو مما وإن من شيء إلا يسبح بحمدي ولكن لا تفقهون تسبيحه. وانت أمم دتشي الرجل قوتون إسا ربي سبحانه وتعالى ذكر ربي سجد قروا أكاتا سانت ربي سجدا ربي ذكرا سنته نوبة مدين جرى ربي كين سبحانه وتعالى. أمانة الإسلام ما جتشون إسلام ما جتشون أمانة ربي سبحانه وتعالى سمي الرفنان دتشي الرفنان غارة الرفنان بعد أتشو سادة دبني وفي فرأتشو هندن دينيو يعني وأشفقنا منها صداة أمانا كان أكنا تقل ما ننجينيو يعني وفي الرتي صداة ينان وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ولا لما يساتي المنا ما نندن دايدي وفي الرتي فرأتي يجرى رب سبحانه وتعالى. أمانا لا أمانا كان سمين داتين غار وان أمامي قوتون سادت دبي غاف أمانان كنش أبمو غاف أمانان كن قرار دبمو ilma ما إس أمانا كان ofitti fudhate caalaa gaarrenii fi samii fi dachiitu caccabutti dhihaataa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala.